Okay, maatiin amii saba kootuuf baga nagaan gara YouTube kanaatti dhuftanii. Yeroo darbe waan baay'ee wajjin akka barachaa turre yaadattu. Keessumaa Sitingotaa fi itti fayyadama appilikeeshinoota garaa garaa fayyadamaa turre, barachaa turre. Har'as namoonni muraasni karaa inbooksii wanti isin na gaafattan isiniif dhoobuu yaala. Keessumattuu yeroo ammaa kana moobaayil ismaartii qabanna baay'een keenya. Yeroo moobaayil ismaartii kana qabannu ispeesiin keenya karaa nuyi hin beekneen nu duraa guuta. Viidiyoon nuyi keessaa qabnu baay'ee muraasa yookaan suuraan nuyi qabnu faayilii nuyi fayyadamnu baay'ee muraasa garuu istooreejii guddaa nuyi qabnu yeroo inni itti guutee nu rakkisutu jira jechuudha. Yeroo darbe karaa telegiraamii akkamitti akka ispeesii bal'ifattan isinitti argisiiseen ture. Normaalii karaa bilbila keessanii qafoorraan jechuudha. Akkamitti akka ispeesii bal'ifattan isin barsiiseen ture. Har'a immoo karaa kan biraa karaa FB karaa isin hin beekne yeroo baay'ee ispeesii keessan qabatee taa'u tokkoon isin argisiisa. Daataa keessan bantanii na wajjin hin deemtu na hordofta jechuudha. Ani FB koo asii galee isin hin argisiisa. Asii yeroo galtanii jirtan kun normaali FB koodha fakkeenyaafi. Karaa harka mirgaa gidaarraa kana kan argaa jirtan mallattoo sarara sadii kara gubbaarra jiru kana isatti bu'een keessa seena jechuudha. Karaa siitingiin naqaa. Sana booddee kun akkuma ilaalaa jirtan kana siitingoota garaa garaatu jira iddoo kana. Warra kanatti fayyadama isaa hin beeknu taanaan miidhaa hedduu qabaa. Yoo itti beekne garuu baay'ee nu fayyada jechuudha. Kana hundumaa keessa gara gara jallaatti godatti gadi deemne. Siitingii akkamitti akka ispeesii keenya yookaan miimoorii istooreejii keenya bal'ifannu isin argisiisa. Kunoo iddoo isin argaa jirtan kana jallaa dhumarra jechuudha. Kunoo kiliir ispees kan jedhu kana yeroo tokko coqaastu. Yeroo coqaastan kunoo kanatti isiniif dha jechuudha. Namoonni baay'een kana waan hin beekneef baay'ee miidhamu. Istooreejiin isaanii baay'ee qabamaadha. Kun karaa keessaadha kan dhaqxee dhiirratti gochuu dandeessan. So akkuma argaa jirtan kan footoo keechii jira. Meeggaa baay'eetti inni qabatu wajjiniin viidiyoo keechiin hin jira. Aazar keechiin wanta nuun hin beekne kan biraan illee hin jira jechuudha. Kanaafi viidiyoo keechii balleessuu barbaanne meeggaa baay'eetti keenya baay'ee qabatee yeroo ta'e sarratti mallattoo raayitii kana goona yookaan cuqaasna. Yoo kan footoo ta'e gubbaa kana dhaqnee kan footoo irratti cuqaasna. Yoo hunda isaa immoo gochuu barbaanne. Kunoo ol kan jedhu gara gubbaa waan jiruuf olli isaan hangoona. Ani itti fayyadamaa waan tureef kiliir keechii ani as keessaa qabu yookaan wantoota ani deelata gochuu danda'u 69.23 meegaabaayitiidha. Kan keessan garuu GB guddaa ta'uu danda'a. So karaa kana galtanii karuma salphaa kunoo kiliir kan jedhu kanatti yoo buutan hundisaa deelatiriif ta'ee wantoota isin hin barbaanne yookaan wantoota isin hin barbaachifne dhokatee istooreejii keessan kana qabate ofirraa kaasuu dandeessu karaa salphaa jechuudha. Baay'ee isin fayyada. Namoonni baay'een iddoo kana siitingii kana hin beekan akka itti fayyadamuudhaan abdii guddaan qaba. Hordoftoonni amii saba kootuu YouTube kana sabiskiraayib akka gootan abdiin qaba. Warri sabiskiraayib hin goone mallattoo sabiskiraayibii sanatti cuqaasaati. Sana booddee mallattoo bifa notifikeeshiniidhaan akka isinii galuuf mallattoo bilbilaa sanatti cuqaasaati. Ol kan jedhu irra gootu jechuudha. Karuma salphaa wantoota sasalphaa akkasii garuu nu miidhuu danda'an walirraa barachuun hin danda'ama. Sheer godha hiriyoota keessaniif irraa akka barattan abdiin qaba. Amii saba kootuuf maatii keessanii galatooma isiniin jenna. Sabiskiraayib gochuu hiriyoota keessaniif sheer gochuu hin dagatiina.